keessan akkaataa inni keessa jiru ijaan achi ilaala laal. Caalaan ol qaqqabatee hadiyyaa isaa laalachuu jira. Caalaan laala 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 irraan addafachuu jira. Hadiyyaa ajaa'ibaa kan jaalalnaa fi isa jidduttu sukkaraa fi deema gootuun kanneen. Wallaahi ani maddeedhan kanallee dhufuu hin feene, dirqamaan na fide. Daa'imman tanaa jechaan dhufe, jaaladhee hin dhufne. Wanta na taateefuu gaabas dirqiin sabloodha. Irra karaa mana naa seenaa, sagalee tiyya kan nuun fadhu asitti deemaa mana seenaa. An sagalee tiyya akka asitti na seentu hin fadhu. Dhiirri fardiin tiyya daa'ima kana manaan ga'uu jechuudha. Yallaa seenaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoonni fi daawwattoonni kiyya, har'a hadiyyaa ajaa'ibaatiin argadhe. Maasha Allah, mee akkanumatti na wajji ilaalaa isinilleen. Maammat, laali, har'a hadiyyaa ajaa'ibaa. Mee ol siq, ol siq, ol siq, oh, laala laala laala, usgaa usgaa us laala laala yaa eenyafu har'a akkasi sareen si nyaatte sii fi jaarsa keetu waliin. Ijoollee afurii wajjin laal jira, isaan ijoollee jira, ijoollee obboleettii fide, ijoollee isaanii fide. Caalaa galata kee himee fixuu hin danda'u Lama har'a. obboleettiitu ijoollee. Lama ta'u obboleettiiti, Milkii lama tasaa kaaboo dubri har'a. lameen ta'u obboleettiiti, ijoolleen lameen tasaati. Eekuu kee kiyyaa fi Har'a caalaa fi ijoollee tana waliin argachuudhaaf maamman namni ma'aaloo maata kana nuu kanne san, maashaallah, namni har'a Milkii caalaan har'a bakka gubbaa akkanaa milkii jira nuun akka. jee san, maashaallah. Har'a hadiyyaa ajaa'ibaa arkanne nutini. Ani waan hin barbaadu arkadhe, ani hin beeku, ani isiin bira jiraattee bira jiraachuu dhabdee. Arra nyaadhaman jechuudha. Isaan na harka seenan, waa tolaan naa dhufanii, waa akkanuma nagayaan dhufanii. Arra namni kottu kottu mammat kottu kottu iddoo keenya dura achi illee hin jenne. Laal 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 gartaa laal likkitti ilaalimma. Amma gaa fursaadhaan amma maammat laal hadiyyaa tiyya bagaan firraan hambisinii. Hordoftoonni fi daawwattoonni kiyya, laal gaa amma caalaa ta'uu laal dhokodhu bakka sanatti as deemii likkitti adda baafadhu maammat gartaa. Ifaan bilisa beekan. Laal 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 caalaa sii dhufte hadiyyaan tee, laal hadiyyaa ajaa'ibaan sii fide. Hojiin jirtu. Kophaa isaati moo namaatu hojjira maammat? Beena, wallaahi Maammat jira, dhaquun jira. qabaan qabi. Fidayye. Kaameeraan haakkanan nuu taa'u, kaameeraa jarri haa nuu Kaameraas qabu. kaayee. Hoo qabadhu ati kanatti maammat, dirqama ani itti dhaquun qaba caalaa. Shaanxaa kiyya kanallee na beekan maammat, shaanxaa kiyyaas ni qabda, hoo qabi shaanxaa kiyyallee. Deemeetiin itti dhaqee hadiyyaa tana caalaa kan nuufii qaba maammat, ambaaxoo jijjiirradheetiin jira. Dhalaan hedduu beekaa, Dhalaan nama na hedduudha, beeka. bakki tun hadiyyaadha, Isin immoo adda hin naman beeku beekan. dhaqxanii. Adda Akka naman beekan. daawwattoonni arganitti kenniif hadiyyaa isaa laata. Hadiyyaa tana deemeetiin caalaa dubumaan kanneefi biraa deebi'a. Maalifiin ati dhaabbadhu siin jee, akka namnillee nun agarre, akka namnillee nan beeyne. Ani baaxoo jijjiirradheetiin jira, waa hunda jijjiirradheetiin jira. Akka namni nan beeynetti hadiyyaa tana kan nuuf hidhe. Ani waan ajaa'ibaa kanneefiitiin jira, caalaa laaluu dandeessan, akkaataa inni keessa jiru ijaan achi laala laal. Caalaan ol qaqqabatee hadiyyaa isaa laalachuu jira. Caalaa laala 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 irraan addafachuu jira. Hadiyyaa ajaa'ibaa kan jaalalnaa fi isa jidduttu sukkaraa fi deema gootuun kanneen. Irtaa taphachuu jiran ma ilaal ganaan eegamtu caalaan ijoollee xixiqqashoo deebi'ee caalaan Ijoollee wallaalee quba jira. qabamne. Ijoollee fuudhu. Caalaan amma laal kun tapha isaa malee waan takka waan godhu hin qabu. Caalaan tapha deebi'ee laal gartaa laal akka daa'imaaf irraa taphata caalaan. Amma asirraa naafate tarkaanfii fudhannee baafannee ilaa manaa galu qabna. Kottaa ijoollee, hoo maammat. Kala fidan kaameraa nuu qaba. Nu yaasi. Akka namni nun agarree maammat, yalla kottaa naasaa. Ijoollee fisallee fuudhii nu yaasi. Arra guyyaa kana caalu namaa hin jiru. Sodaa namaatiif illee dhokodhee karaan deemuu fi karaan hin deemne guutuu sodaa ilma namaatii jee hin dhokodhu. Ani wanni niin furachuu jiru laa ijoolleen tiyya akkatti gammaddee Maammadii hojii taphattu. Ey waa ijoolleen gammachuu ajaa'ibaa. Guyyaan guyyaa gammachuuti, an sodaa namaatii jee ijoollee tiyyaa fi kunoo akkana ijoolleen gammaddee firraa iskiriima bitattee iskiriima nyaachuu jirti laal qalbii takkaan. Arra caalaanis na harka seene, alhamdulillah. Ani gammachuu tan tana achi waan takka waan hin barbaadu hin qabu. Idaa laal caalaan gammachuu keessa xayyaruu fadha, laal samii tanatti laal akkana samii irra taphata caalaan, inaawa gammachuu keessa akka waan samii dhaqqabu ililliidhaan samii ol dhaqqabu jira muka jiidhaadha. Sin beeku boo maammatti. Wallaahi ani hedduu takkaan gammade, kun olaa caalaa fi ijoollee tiyyallee furadhe. Ijoollee isaaniitillee fuudhe, ijoollee isaaniitillee maaliif hin fuudhe, istii isaaniitiif hin fuudhe malee tana waan biraatiif hin fuune. Ani dhimma namni niin dhimma irraa qabu caalaadha. Tan ammoo dhimma irraa hin qabu. Maaliif hin fuudhe irra tana histii isaaniitiif hin ijoollee tana fuudhe. Isaan garaa gubee isaan azzabuudhaaf dhakka bidee miidaayaa. Sunuu karaan itti baasa jee karaa farroqqee kan itti baasee naannoo akkana dha'ee fi deema dhawaan gabaraa isaa haa dhooytu. Alhamdulillah muhum ijoollee tiyya harkadhe laa kunoo taphacha jira caalaan akkanatti akka ijoollee daa'imaatitti fi hin taphata. Maama sim maama caalaan sin beeyne gartaa. Caalaan ilaa ammas hin beeyne maama deemi daa'ima bira dhaqe kan ijoollee bira. Micaan yaada kiyya narraa hin baane laal takka na biraa hochi deemuun feetu hidaayaan. Maashaallah hedduu ta. Aywa arra guyyaa ani sodaa takka hin qabu nillee hin dhokodhu. Kunoo laal naa fi maammeen ijoollee tiyyaa fi caalaa fuunee arra isaan bira kunnee ijoollee ramziiftuu fuunee yaa'u jirra kunoo laal akka bashoo taphachiisan gartanii. Arra warri namni namitti falfattuu tanatti hin dhiyaatinii jettanii ka turtanillee. Ani gammadee ani kaayoon tiyya galma naa geesse Mahammad. Dhugaa hedduu takka hin gammanne arra. Wallaahi dhugaa nama gammachiisa. Arra gammachuu ajaa'iba arra guyyaan kun guyyaa kiyyaa guyyaan kun guyyaa milkiitii guyyaa gammachuuti. Keekiyyaa kottu. Keekiyyaan kun haala booda jira. Arra guyyaan guyyaa gammachuutii guyyaa milkiidha. Wanni jenne galma nu. Kun olaa caalaa laa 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 hadiyyaa isaa onnee irra kaayitee akka taphachiisu. Yallaa nu yaasaa. Arra gammachuun tan tana dabartanumaa hin jirtu bar. Arra guyyaan guyyaa milkii guyyaan guyyaa gammachuudha. Guyyaadhaan ifin qalbii takkaan yoomumaan akkana yoomumaan haa furatu dhiise. Aywa. Yoomumaan guyyaa tokko ijoollee tiyyaa fi abbaa mana kiyyaatii hojii gattaa jeetiin rabbii kiyya kadhachuu ture maasha Allah arra kunoo wanni san galmanaa geesse du'aayin tiyya galmanaa geesse aboo ramadaanni arra dhufe kun baatiin ramadaanaa ta dhufte tun arra tannaa dhufte akkam maasha Allah hedduu takka gammachuu ajaa'ibaatiin qaba antana keessatti mee laala akka firraa taphatanii haasaawanii gammadanii Mahammad Caalaa hadiyyaa nagartu hadiyya qabaa. Baala jannataatiin Mahammad hadiyyaa isa baala jannataatiin caffee jannataatiin kanneef bar isa hadiyyaa ajaa'ibaa. Yallaa linaa eessuma keessan dhaqqabadhaa. Kookeet ummaa teetiin baay baay hin jettu asirratti. Ummaa teetiin an kimee biraan jiraachuu fadhaa. Laal ummaa kimee biraan jiraachuu fadhaa. Eessumaa fi kimee biraan jiraadhaa yallaa. Yallaa. Ummaa baay baay jiin liinaa ummaa teetiin baay baay jiin asirratti. Eeywa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoonni fi daawwattoonni kiyya. Kunoo liinaadhaa fi kookeetiin na bira jira. Ani caalaa fi ijoollee tiyya mana galfadheetiin jira mana geesseetiin maammeen bira naa taa'u jira. Caalaan kan sossoichi takka hin qabne. Ani arra daa'ima tana kookeetii. Ani arra daa'ima tana namni takka bira hin jiru an hadiiqaa san keessatti ilmaan kiyya biraa furadhee fi jaarsi kiyya furadhee ijoollee tana achi deemee dhiisuun hedduu takka waan natti ulfaate waan san ta'eefuu an dirqama ijoollee tanaa fi caalaa walumaan fuudheen deemaan jeetiin hedduu takka gammadee bes haadhaa fi abbaallee sababa kanaan ijoolleen tunuu haa as teessu isaan illee hin azzabaa sababa ijoollee tanaatitti jee bes gaatiyyumarraan dhaaba waa takka arra anumaa ilmoo tiyya namni fuudhee na jalaa namni tokko kanumaa takka hin taaneef akkasumaa dhugaatii anumaa takka hin ta'uuf arra fuudhee na jalaa dhoyseen jaarti eessumaati malee na jalaa dhabamsiise hedduu takka bakka geessan beekne akkamittiin niin gaddaa sanniin na bada waan tana taateefu ani ijoollee tana dhimmaan arra kaxafee haadhaa fi abbaa irraa azabee if bira kaayee caalaaf ilmaan kiyya hojii azabuuf hin qabu. Ani ijoollee tana dirqama bakka haati jirtutti galchuun qabaa jeetiin amma aduun tun gasseente hoggaasiif giseedhaan illee niin galcha deemnaan makriibanuma azaane naan mijjooyne ammaaf ammoo ha liinaa ummaa ta'e yaanne Yaadu. Atoo akkatti ummaa ta'e bira hin daayitu? Hin dhabu. Aywa eessumni keessanii fi keekiyyaanii fi idaayaan na bira ta'an isin ummaa teessan bira dheeytan sanii ana mukasa yaaneetiin ilaa mana keessanii ummaa teessan bira isin geessa tamaam tamaam liina hordoftoonni fi daawwattoonni kun an deemuun ittiin jira daa'ima tana dhimma irraan qabu obboleeyyan kiyya dirqama haadha biratti dachaasuun qaba daa'ima waaniinii fi dharra daa'ima tana qabadde if biraan taa'uuf hin qabu an namni dhimma irraa qabu caalaadha. Waan hin barbaadu harkadhe, kaayoon tiyya galmanaa geesse, alhamdulillah. Pookeetii karaa ummaa isaaniitiin dachaasuudhaaf karaarra jira. Ummaa ummi ummaa teessan biraan isin geessa fi baabaa keessan bira keekiyaan fi daayaan achi jiran, tamaam, yalla naasaa. Hordoftoonni fi daawwattoonni, booda kimiyaan Ramzii eessa geessitee haja'an taate. Ramzii kana irraa bakkuma ciisee ka'ee kara biraa deemee kimiyaa karaarraa meessee jira. Ani daa'ima kana ragaa isinii godhu, ragaa yaanii waan tokko qabatamaa fi bareedduudha. Qabbana kana keessaan deemuudhaaf ijoolleen beeka zanni nama balleessiti. Hangam takkaa ilmaan kiyyaaf azzabamuu ture. Akkumaa nan ilmaan kiyyaaf azzabamuu turetti haatinis ilmaan kana azzabamtee rakkattee itti cinqatte. Waan kana taateefi argamaan mataan biraa ofii isaanii daawwatu. Akkasumatti nama keessumaa Kunoo laal, daa'imti tun laal as jirtan. Ani kooketii fi liinaa hojii jira. Laal kooketii liinaa, yalla karaa mana ni haasa'a, yalla karaa mana keessanii, tamaam. Hoggaa mana ol seentan qixxaa mana keessan seenaa, tamaam. Yalla asiin deemaa, xawwaalii gaddeema, xawwaalii gaddeema, asiin gaddeema, akkana kootu liinaa koo gaddeema, asiin akkanatti karaa manaa qixxaa mana dhaqaa, tamaam. Ol seena, asiin ol seena, ol seena. Aywa. Wallaahi ani maddeedhan kanallee dhufuu hin feene, dirqamaan na fide. Daa'imman tanaa jechaan dhufe, jaaladhee hin dhufne. Waan kana taateefuu gaabas dirqiin sabloodha. Yalla karaa mana naa seenaa, an sagalee tiyya kan nuuf fadhu asitti deemaa mana seenaa. An sagalee tiyya akka asitti na seentu hin fadhu. Beeki fardiin tiyya daa'ima kana manaan ga'uu jechuudha. Yalla seenaa. Kunoo ani amaanaa galmaan birraa gahe, ijoollee isaanii mana ol seente, sagalee si ta'ummaa ettoo dhageessanii jirtan.